Venne. Nuufaata'u sagaleen kee kun jireenya keenya irratti haa hojjetu. Inni har'a dhageenya kun jireenya keenya irratti haa hojjetu. Har'aa kaasee jireenyi keenya sitti haa hidhatu. Har'aa kaasee keessi keenya sitti haa hidhatu. Waaqayyo waaqa jiraata. Waa baay'ee hidhachuu, waa baay'ee firoomfachuu, karaa baay'ee tooftaa baay'eedhaan waa bira ga'uudhaaf ta'arreera ta'a. Har'a gara keetti deebi'uun nuuf haa ta'u. Yesuus ilma Waaqayyoo sitti hidhachuun nuuf haa ta'u. Yesuus ilma Waaqayyoo sitti hidhachuun nuuf haa ta'u. Ati jireenya keenya bareechuudhaaf hidhattee kaateetta. Kanaaf dhufte gara biyya lafaa kanaaf jirta yoo wajjin. Amma dhuma biyya lafaatti si yoo jira kan nu jette kanaaf nu bareechuu, nu bocuu, ija nutti gochuu, ulfinaaf nu mul'isu. Nuuf haa ta'u. Nuuf haa ta'u. Nuuf haa ta'u. Nuuf haa ta'u. Sagaleen kee dhugaa kun jireenya keenya haadha. Dubbiin kee dhugaa kun jireenya keenya haadha. Amma humna keenya kan keenya irratti soddoma, kan keenya irratti jaatama, kan keenya irratti dhibba. Ija haa godhatu. Ija haa godhatu. Ija haa godhatu. Firiin kiristinnaa jireenya keenya haadha. Firiin wangeelaa jireenya keenya haadha. Warra guyyaa guyyaadhaan irraa qeeqama. Itti bareeda. Ija godhachaa deeman nu taasisi. Ameen jedhanii nu taasisi. Warra guyyaa guyyaadhaan irrachaa amala badaa deeman oduutaan. Warra guyyaa guyyaadhaan humna kadhannaa dhabaa deeman oduutaan. Warra guyyaa guyyaadhaan dubbii keetti irrachaa deeman oduutaan. Warra guyyaa guyyaadhaan waa dabalataa deeman. Warra guyyaa guyyaadhaan sagalee kee keessa dabalataa deeman. Warra guyyaa guyyaadhaan humna addaa dabalataa deeman. Warra guyyaa guyyaadhaan waa laaqee dhaamaa deeman. Alaabaa sekreta jedhanias. Warra guyyaa guyyaadhaan gara foonii jireenyaatti dhiyaachaa deeman. Gara guddina hafuuraatti dhiyaachaa deeman. Isa isaanii taanerraa siqaa, isa isaanii ta'utti warra siqaa deeman. Nu taasisi maqaa Yesuus. Jireenya hiika qabne nu jiraachise. Lagooftaa jireenya hiika qabne nu jiraachise. Tajaajila hiika qabne nu tajaajilsiise. Bulchiinsa hiika qabne nu bulchisiise. Second.